Obboleeyyan, amriin gartee salaataa tun amrii hedduu jabdu. Salaanni ka Rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi je'e, awwalu maa yuhaasabu alcabdu yawma alqiyaama assalaat. Gabrichi gaafa qiyaamaa wanni inni dura izaabamu salaata. Idaa salahat salaha saa'iru amalihi, idaa fasadat fasada saa'iru amalihi. Yoo tolte, yoo salaanni tole, dalagaan isaa cufti ni tolti. Salaanni yoo bade, dalagaan isaa cufti ni baddi. Ba'da laa ilaaha illallah, eega Rabbii tokkichaatti aanee, yaa ikhwaanii, tooyidatti aanee salaata. Salaata namni salaata dhiise kasaare. Salaanni ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akhiira wayta duniyaa irraa qilleensa duniyaa keessaa bahan, duniyaa gad lakkisanii wayta deemuu deeman, assalaah assalaah wamaa malakat aymaanukum jedhe. Aboo salaata adaraa, salaata adaraa. Egaa wamaa malakat aymaanukum, gabra isin harka jirullee adaraa. Ilaa man yanaamu an salaati alfajri, ergaa gartee nama salaata subii irraa rafu, warra gartee qaaxiraa bulee, qaaxiraa addaa tana bulee salaata subii irraa rafu. Salaatul fajri yani tashku min qillati almusalliin fiiha. Salaanni subii akka waan himattuu xiqqeenya gartee warra isii kana salaatu, salaata subii salaatu hedduu takka xiqqa, hedduu takka. Maa annaa salaatul mubaaraka, salaata akkaan barakaa qabdu, almashhuudatu, salaata gartee mashhuud, aqsama Allahu biwaqtihaa, yeroo isii ittiin kakatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Salaata akkaan gartee barakaa qabu, salaata malaayikaan gartee dhuftu, malaayikaan gartee simannaa gootu gabroota Rabbiitiif, salaata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti kakate salaata subiidha. Mee ilaali, mee namayyuu ragaa ifi bayi, mee atummaan ragaa ifi bayi. Ragaa yoo ofirra baate, mee ati yoo salaata subii, guyyaa salaata subii salaatte, jamaadhaan gattee wayita salaattu, guyyaa kana guutuu nashaaxanne ati itti ooltu laali. Salaata subii salaattee, quraana qaraatee, zikrii gootee gara dalagaa teetii gizee deemtu. Subii salaattee hirriba deebi'uu tana dhiisi. Salaanni subii ajab ajab, waan ajaa'ibaa qaba, waan addaa qaba. Namni salaata subii salaate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo isiitti kakatee, wal fajri wa layaali al-ashri jedhe. Wal fajri, salaata subiitiin kakadhe. Salaata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin kakate irraa tokko. Yaa warra salaata subii irraa rafu, mee isma dhaggeeffadhu, mee qajeelotti. وقال الله سبحانه وتعالى، ربنا قلت مالجي، أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. وصلاة الفجر، سلام سبيدا، كان مشهودا، أي تشهده الملائكة. Malaayikaan gartee dhuftee salaata subii irratti gartee guutanii warra salaatu kana laalan, riippoortii deeggalchan jechuudha. Tashhaadul malaayika, salaata gartee malaayikaan simannaa gootuuf salaata subii fi asrii. Salaanni subii akkaan akkaan jabaa. Cufti keenya wal beeyna. Biyya teenya, khaasatan karaa biyya teenyaa tana yoo deemte, salaata subii nama masgiida gartee imaamaa fi mu'azzinni qoftiin salaatan yoo lakkooyte, taraa ajaba lujaab hangan qabu. Masgiida gartee mu'azzinaa fi imaamni waliin nam ja'an, nam torbaan salaatan hangan qabu. Masgiidni salaata subii qollofamu hangan qabu. Hangan qabu. Akkatti itti gartee qoomiin teenya tun salaata laaffistu. Rabbiilleen gartee jiruu isaanii harka bittinneeyse. Jiruu gaarii jiraachuutti hin jiran. Duniyaa jala ni fiigan, waa cufanii godhan, faqrii Rabbiin irraa ol hin fuudhu. Haala isaan itti jedhan laal. Ati gaafa salaata subiidhaa baruu feete, Rabbi sii godhee salaat masgiida gartee biyya takka ta masgiida gartee shan, ja'a, torba qabdu osoo irra xawaaftee laaltee ni ajaa'ibda wallah. Masgiidni gartee ground plus two galee jalaa gubbaa abbaa lamaa sadi qabu, salfii takkaa keessa salaatama subii jechuudha. Idan وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا، وصلاة الفجر، صلاة سبيدا، تشهده الملائكة. Malaayikaan gartee dhufti. Nuuf dhufa hadiisni: يتعاقبون فيكم ملائكة الليل وملائكة النهار، كم أجور ضيعتها؟ Ajrii meeqa si harkaa badde buleessoti? يوم نمت عن صلاة الفجر، salaata subii irraa gaafa rafte ati ajrii hangam takka dhabde? كم حسنات ضيعتها؟ Waan gaarii meeqa gartee yaa buleessoo si harkaa kutte? يوم سهوت عن صلاة الفجر أو أخرتها، ammaa booda'aan site sa'a 3tti salaatta, zaata akkas salaatta, sa'a واحدة, sa'a takkas salaata, za'a lama salaataa, za'a sadii, za'a afurii salaata, sa'a 5 gidee irribaa kee salaata, halkan qaaxiraa bulee sigalee barsiisuu irra qaaxiraa bulee nama salaata subii irraa rafu ati garteen dhageenyati warruma qaala jee. هذا مصيبة ومن العجائب، ومن العجائب والله. Wallahi osoo qorannoon godhamte waan ajaa'ibaa garta. Egaa barsiisuudhaaf halkan qaaxiraa bulee subii gartee irraa rafa. Sa'a 9, sa'a 10 kalaaffate kamataan shirtee kun akkana gajjaa oduma akkana ja'uchumaan kutaan. Laali yaa akhi. Laali yaa akhi, khasaaraa. Salaata waajibaa, salaata leeylii halkanuma akkanumatti halkan salaataa buluun dhoorka. Waa xiqqoo gartee salaatteeti raftee eegasii kaata. Amma raftee gartee halkan keessa kaata. Salaanni subii dubbiin isaa jabdu. صلاة الفجر تعدل قيام ليلة، قيام الليل كاملة. Salaanni subiidhaa nama halkan dhaabbachaa buluu wajji suwaamni sii wal qixa. Salaanni subii kaati kaatee rakaa lameen irra buuftee jamaan salaattee mana keetti galtu. Halkan dhaabbachaa bulee achumaan rafa. Halkan bar leeylii dhaabbachaa bulee rafuu jira bar. Amrii salaataa tana yaa ikhwaanii. Namni salaanni isaa subii tolte, wallahi salaanni afran hafee ni tola. Salaanni afran hafe ni tola, wallaahi wabillaahi, shakkiin godhin. Salaatuma subii ati gartee jabaattee jamaa yoo salaattee masgida dheeytee kaatee jechuu. Salaanni afran sirra laafa wuli: zuuriin laaftu, asriin laaftu, makriibni laafa, ishaayin laaftu. Siif laaffisa Rabbiin. Gaafa salaata subii irraa huu gartee raftee salaata subii za'a afuris salaatte, za'a shanii salaatte. Sa'a ja'a zuurii za'a meeqa salaatte? Ni'u salaatta. Idan salaanni subiidhaa nama leeylii dhaabbatu wajji wal qixa. قال waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Namni gartee salaata ishaayii jamaan salaate masgida dhaqee akka nama halkan cinaa dhaabbateeti. ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. Namni immoo salaata subiidha laal jama'aan salaate masgida dhaqee jama'aan salaate من الرجال jechuu dhiira irratti. Dhiirarra salaatul jamaa waajibaa beek. Baabu wujuubu salaatul jamaa Imaamul Bukhaariin baabatti godhe. Abdallaa ibn Maktuum ni beeyta. Kayya hin qabne. Laysa lii qaa'idun yaquudunii, nama naan deemu hin qabu, ajjeebbuu jira, qarree jira, qoree jira biyya tana keessa. Yaa Rasuulallah, manattiin salaataa ruksaa naa godhi jee Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ayyee, deemsii godhe jeen. Gizeen ichi kute, hal tasma'u nidaa, azaana ni dhageeysa yaa Abdallah ibn Maktuum? Ee, ni dhagaya. Faajiib jee walaw habwan. Kam mee hangam takka warri ija qabu gartee salaata azaana odoo dhagayuu mana isaa salaatu. Azaana odoo dhagayuu middilibsii jala seenee ciisu. Azaana odoo dhagayuu gartee taa'ee kubbaa laalu. Azaana odoo dhagayuu gartee taa'ee barcaa gartee jimaa qamoo. Azaana odoo dhagayuu taa'ee filima musalsala laalu. Azaana odoo dhagayuu gartee taa'ee Feesbuuka kana gubbaa, TikTok kana gubbaa gartee wareetuma. Halkan kana gartee mirqaanee live gartee TikTok kana gubbaa jimaa afaan kaayechaa muuziqaatti banatee waka'an nama akka waan gaariirra jirutti. Akka waan gaariirra jirutti. Laalan gaafa Naayiroobii jirus ni qamaa, gaafa Kaanaadaa fi Ameerikaa dhaqees numa qamaanni. Gaafa biyya jirus ni qamaa, Naayiroobii dhufuus ni qamaanni. Salaanni hin jiru, barnoonni hin jiru, wanni takka hin jiru. Wanni takka wanni inni dalagu hin jirtu. Musiibaa jechuudha.